Media guyyaarraan tanaa qophii keeysummaa torbaanii qabadheetiin isinii dhaadhee jira. Keeysummaan kiyya guyyaarraan tanaa tisgaa Abdunaasir Abdallaati. Abdunaasir gaa duraan dursee bagee iidee kanaan si geessin ja'a. Akkasumallee baga yaamicha kiyya gabachee na biratti argamtee siin ja'a. Egaa wanni gartee har'aan tanarraa soo deemnu waa'ee gartee waan naman dhiifne itti dhiisanii naman dhiiftu jaanim tun waanuma jechuudha Oromoo fi Oromiyaa laallataati jechuudha. Kanneen irratti mi'ati namoota jechuudha duris biyya teenyatti gaafa biyya jirtu jechuudha nama naggaadii cimaa turte naannoo keenya sanatti nama naggadummaan beekamu jechuudha. Mi'a ammaan tana jechuudha haalli ammaan tana biyyi dur itti turtee fi arrallee garagara. Gabrummaan dur tagoso qabaati. Arras faashinii jirtetuma nu deebite jechuudha. Kanarratti mi'ati haalli amma dur jiruu fi hamma jiru maal si fakkaatame akkamiin ilaalta mi'ati hin dhageessa waan taateef waan amma uummanni irra jiru. Haalli gartee amma jiru kunii fi haalli dur ati mootummaan akka manguddoon teenye jettuttullee akkuma gartee Oromoon jettu waraabessa qaboodaatu irra guddaadha yani akkasumatti mootummaan kanuma boodaatu irra hamaan sanii soomee jiru. Qaboodaatu irra hamaan waan jiru san keessa yoo gartee nama mootummaan tokko mootummaa lammii isaatirraa gartee dhiiga isaatirraa uumamete ati xiqqoo waan maddii fi if dura maal naan jedhanii waan millatu qaba. Inni kun ammoo isa gartee ilmoon gaaf garii jaafarallee jechuu tanallee mallee xiqqashoo dubbiin isaatiin waan gaafa duraatiif waan dalageef ilmoon labbaatiin sanii sooma jiru. Haala san mootummaan kun haala sani inni dhiiga Oromoodhaan qabu silaa dila Oromoon namtu kanallee adochi Oromoodhaa xiqqollee ta'uu ni qaba. Ammoo foonsaa kun Oromummaa hin qabu Oromummaa sila Oromummaa qabaate namni xiqqoo takka Oromoo nama gartee egaa hanganni aangoo qabate kanatti namni kumni dhibbi meeqa dhume kana dhiisiti nama gartee aanaa tokko keessa mucaan namni sadi akka malee iddoo tokko nama adocha nama gartee quuqama lammiidhaa qabu hagartee addunyaa birattillee maqaan kun maqaa kiyyaa miti jee mootummaa jechuun haasni akka ilmaan isaatiif isaaf akka ilmaan isaati. Maafi haala kana haala gartee salphina hojjechuu kana haala gartee gocha sokonneessaa hojjechuu kana mootummaa kanarratti ijoollummaa lafa ol kaanu irratti illee jireenya keenya keessatti mootummaa wayyaanee keessatti mootummaa dargillee keessatti illee dhagaytuu wanta dhageenye ni qabna abbootii teenyarraa saniitu taariika inni fudhannanii jira. Mootummaa wayyaanee keessatti illee haalli mootummaan kun hojjechaa jiru. Hin agarre wayyaaneen keenyuma keessaanii keenya bakka mata duree keenya beekamaa keenya nama gartee mataan irraan dhukkubullee haala itti gartee siyaasaan harka garaa jalaatiin bachiifti. Inni kun dirree beeti bineensuma gartee guyyaadhaan bakka dirree keessa fiigaadhaa bakka waraabessi guyyaa ta'e jechuudha. Waraabessi guyyaa kun beekte yoo ta'ellee turii keessatti hanga aree qabu boonillee ta'u waraabame nima waraabessi guyyaa gartee aree qabu. Amma inni maafi isa salphisoo hin jeellee nam fokkisu ittiin xiqqaaddu inni ni sablata maafi bikkarraan taane jechuun guyyaa hayni Oromoolleen isa qabuudhaaf ta'a. Hayni Oromoo jechuun hayni michiyyoo dhiigni namaa akkanatti gandan galoo kun dhiigni intala dubartii garaa qabdu akka gartee gocha tokko waan takkatti dhagamuu dhabe akka ilmoo bineensaatitti ilmoo bineensaatu bineensaa kanaa akka malatti osoo inni bineensi yoo fi bikkara akkamatti akka namaatitti harkas dura qaba. Bineensaa sanuu garaan sin danda'u akka malee lubbuurraan baaftu. Egaa haala mootummaa kana haala gartee waan nama dinqisiisu waan nama ajaa'ibsiisu takka addunyaa birattillee
gochi waan fudhatamaa wal jalaa deemaa jiru takka waan namni wal jalaa gurraanis sammuunis onni qabate hangartee ganaa uumamulleen maafi garatti garaa keessa jira jechuun seenaadha Oromoon waliif dhaamaa deema malee waan takka gurra waliif keessaa deema malee waa gakkataan deemu irra jettee irra tarkaanfataan deemu maafi yeroo fi jireenya gartee amma dura gartee irra dabarsanis haala gartee wallaalli tokkos waa walii nama galchuu ni dhaba ammoo wallaalli san wallaala sanii gaafa dura Oromoo teenyallee hanga sammuu qabuu fi hanga kaanillee hanga barumsa qabu walii galchuu dhabe arra yeroo mantana alhamdulillah khamata khudani nama akka khamata khudani dikhleen guutameeti khamata didami dikhlee addaatiin guutamee sammuu saada jirti namichi bikka bakka jireenyi zamanaa kana ta'e Oromoon alhamdulillah karaa hundatti beekumsaan gartee miliyoona meeqaantamiin guddinaan caaltee beekumsaanis alhamdulillah fahama ila diin islaamaan ila barnoota khaanin afaan Oromootiin jirtu kanatti jireenya kan guyyumaa keessaan maali waan takka gaa guyyaatiidhaan gaarriyan yoo baalli tokko maanta kan mukarraa bu'u gaari guddaa irraa keessanii dhokata hin dhokatu jechuudha baalli gaari hin dhokatu jechuudha Oromoo mammaaksa keessatti maafi nama jidduutti jechuudha gaa maanta barurraa eegalee jechuudha wanni jira qoqqobbii jechuun mootummaa kanarra kaayyoonni keenya jechuudha qeerroon biyya keessaa hojiitti hiikuudhaaf deemtu kana jechuudha hayyoonni keenya itti dhaamanii kanarratti ati naannoo karaa ati keenya sanitti jechuudha nama naggadummaa kanaan hedduullee beekamtii qabu jechuudha mee kanarratti jechuudha hangam takka yooniif gartee kuduraan aanaa keenya keessa jirtu sun jechuudha yooniif baatee jijjigaaf dhaquu baatte direedhaaf dhaquu baatte finfinneef dhaquu baatte hangam takka mee uummanni jechuudha mootummaa kanarratti hangam takka mee dhiibbaa yookaan rakkina fidame karaa kanaanoo jechuudha oomishni nuti oomishnee dhiyeessiin nuti dhiyeessinee karaa naannoo biraatti jechuudha ergoonoo kanarratti yoo uummanni keenya waan kana dhaabe hangam takka mee mootummaa kanarra guddaatii fideettee yaadda. Kunillee waan bareedaa takka waan namas gammachiisaati yoo ta'uu baatellee namni takka waan takka garagalcheetiin ilaala garagalchee waan laalu kana keessa waan takka yoonii fi gartee karaa kanaan goone karaa kanaan yoo deemne karaamtu tun nu baasa karaa kanaan yoo deeme booda kiyya fuuldura kiyya cinaacha kiyya maaltu jiraadhaan waan takka laaltee fayyadamuudha qabdi. Wanni ati fayyadamtu kun wanni kun waan bareeda mootummaan kun maafi akkanii fi gartee maafi raaddarree jala deemtu dhufu bartii janii zaman ammaan duraadha inni kun nama inni jala guddates ni beekna nama gartee inni san jala nama inni jala guddate wayyaanee jala guddate kana jala wayyaanee tana jala waa bareeti amminni gocha wayyaanee san jala wanni irraa bare kunillee waan cinaa tokkollee ta'u wanni cinaa tokko sun maali quraanni tokko yoon fi keessachi deemte barachuu baate jidduu tanatti beekee takki maali gassi baasa takka ol si baasa janii beekte akkasii amminni waan gadisa baasuu na fakkaatti wayyaaneen beekteeti gocha santi fayyadamte yoo fayyadamtellee teellee immoo inni waan gartee wayyaanee jalaa baresanii Oromoo teenya irratti ammaan tana as biyya kanatti arraqjee dalagaa jira silaanii fi nama sammuu qabu ta'e wayyaanee arraan tana barame kan tama katti amata diidamii meeqa Oromoo teenya gabroonfachuu turte cunfachuu turte san arraan tana dhiiga Oromootiin dhiiga qeerootiin bikka tana inni bu'e jechuudha. Bikka tana bu'e kanatti inni kun ka'ee wayyaanee tun warra wayyaaneen sammuu qabdi hanga xiqqaatti mucucaattee achi mayte irraammaan tana isaan kanaaf nuuf isaaf amaara gartee warrammaan tana nu warra harka ol qabu kana walitti eegaadhaa jirti. Amma kana sila inni bikka nittichi garee galee ijaan millatee sila haqeeqee haqa galchuu qaba haqa Oromoodha. Karaa wayyaanee san sila ija isaa achi gara galchee hoyya. Miskiina irratti miilaan akkana irratti deemee irratti dhiichisuu silaa dhiisee. Wayyaanee silaa jechuudha uummata keenya guddaa san tuquu dhiiseeti gara uummata isaaf uummata qabsaa'ee bakka kuristiin irra sakaatti as garagalee qabuun ajjisaa jira. Kanaaf uummanni keenya gaama dirqamatti mootummaa kanaas isaantu duraan aangoo irra kaa'e uummata irraa buusuu qaba. Kanarratti qoqqobbii dinagdee
irratti of jiran kanatti aywa naannoo keenyatti oomishamu caalatti kuduraa fi muduraa aywa jima. aywa Kana uummanni keenya irraa qabatee mootummaan kun yeroo gabaabaa keessatti bakka sanii dhabame jechuudha. beekama Maaliif Ayyo. galii mootummaa kanaa guddaa hin qabne akka jimaa. Jimaa nuti qotee bulaan keenya fuudhee awwadaa eeggifatu. awwadaa eeggifatu Kanaan dhaqee naannoo biraatti sharafamee maallaqa ta'ee as garagalee mootummaa bu'aa buusa. mootummaadhaa bu'aa Fuuldura nuti fuunuutu asii Jibuutiidhaan dhaqa. asii Jibuutiidhaan dhaqee as deebi'ee waan biraa fidee uummata keenyaan jechuudha. Ekspoortii fi impoortii sana irratti jechuudha mootummaan kun jira. naam Gama kaaniin gama horiidhaatiin naam amma naannoo keenyatti horii fuudhanii biyya alaatti dabarsuudhaaf karaan dabruu isa. Somaalee seenaa siin Jibuutii seenaa Jibuutii seenaa. haan Haala akkasitti akkasiitiin saniin deemee jechuudha. naam Kana jechuudha ammaan tana gaa mootummaa irraa qabu jechuun uummanni keenya mootummaa kana dinagdee laamshee jechuudha. dinagdeedhaan lafsee akka gartee namni maafi itti yaadu qaba namni itti yaadu qabna nuti Oromoon wal taanee tokko taanee itti yaadu qabna. Fakkeenyaaf seentarri kuduraadhaa jechuun naannoo keenya sanitti Ayyee. finqilee. Mee uummanummaan finqilee kunu yoo inni ofirraa qabatan kuduraa hangamta akka balaa keessa uumame mootummaan kun. waan hedduu takka hara kuduraa kanaan daran harri biraatis yaadatti uumanii waan meeqa bakka maal seetan maan tana kuduraan keenya haan asii hara jijjigaa gafeema haan dirree daadha feema haanis hara fedhe deema ka finfinnee keessatti warra naannoo finfinneetiif naannoo gartee oromiyaa hunda keessa akkasumatti bakka bitannaa gartee silaa gartee uummanni gartee silaa lafxanyaadha nama keenyarraa kuduraa keenya kana gartee jireenya lafuma teenya kanarraa waan adda addaadhaa gartee waan lafti teenyutu nama oomishtu bas yoon ifinitu qotee bulaan keenya hara magaalaadhaa torbaanuma takka gaddeessuu baate innaa yeroo yaada wal jijjiiranii hara mini yoon ifi hara kanaan dhiyeessine hara mini akkamiidhaan yaada wal jijjiiranii yoo yaada walirraa fudhatan ta'e yaada bareedaadha keessaa'u akka kuduraa beekamtu akka raaree finqillee akka raaree teenya ta'amuma asirra raaree kurrootiin akkanatti ila bacaqqeetiin kee walitti as deebise hanga raaree ramaatti walitti dhaabbatu sana kuduraan beekamtuun tun asiin dirreedaa gabbuuti taan asiin jijjigaa gabbuuti kana qas godhee oromoon kan waltee jimaa isaati jireenya isaati jimaa isaa qudaa fi qarxii fi maarree urata gatoo sana hawwataa itti qas godhee iflaaluudha qaba maafi wanni iflaaluuf wanni irraan tana oromoo irra gahu jiru kuni dhaloota hiriyaa ilmaan isaarra haslaa abbaasis hiriyaa ilmaan isaarra gahu jiru kuni ilmooti jirraas ni dhufti jechuudha qaba laal beekuudha qaba maafi bikkatan hundaan fayyadamuudha qaban amma akka duritti illee gartee mootummaan kun kee haala biraatiin gartee waraana isaa rakkoon biraat akka silaa'u inni ammaan tana oromoo ofirraa eegatu oromoo miskiin gataa jira waan isa booda isa bineensa isa booda isa eeggatu irraa kuma qabu bineensa isa booda isa eeggatu kana yoon ifi gartee haawuteellee oromoon keenya akkas keessatti illee hin hirmaan akkas keessatti illee ilmaan isaadhaa hin qisaafne walii galanii lola keessa amma dura dhiige meeqaan tam biyya alagaaf guzuun olloo jechuudha. alagaaf guzooluun hin jiru wayyaaniin ilmoo oromoodhaa meeqaan tami gaafa duraadhaa asii ilmoo oromoo meeqaan tam zamana dargiitiif zamana wayyaanii kana keessaas oromoon teenya meeqaan tamiitu galata tokko nola siraarra galanni jiraate dhiinyi qoyiroo kun bikka godhachuu qaba bikka harkamu bikki wantaadhaa harkamuudha qaba har'a akkanatti abiyyiin xarra jechuun hamma duraatu bikka hin harkanne halamadaatis hanuma ta'aa jira oromoon teenya jabaatee akkaniif tokko ta'e yaadni isaa tokko ta'e bas waan bareedaadhaan jaa. Mee ammaan tana gaa dur ni beekta gaafa wayyaaniin biyya bulchitu ummata xaa'oo jaaniiti maallaqa dirqiidhaan irraa guuruu jiran irraa guuraa turan. Amma immoo gaa artistii Hacaaluu Hundeessaadhaa goota Oromoodhaa jechuudha. Ajjeesanii ifumaaf ajjeesanii deebi'anii ammaan tana siida dhaabnaa uummata keenyaan maallaqa siida Hacaaluuf itti dhaabnu walitti qabaa jaanii uummata hedduu dararuu jiran jaan. Asillee waan kana qofa qabda yoo xiyyaata. Mee jijjiiramni dur xaa'oodhaaf maallaqa dirqiidhaan guuran sirraa guuran. Hangama maallaqa xaa'oo san kafaltuu siidhanitti. Arraba maallaqa artistii Hacaaluu Hundeessaadhaa kasalaa uummanni uummanni fadhii fi raayyoo kee ichi olitti nu godhaafe. Ni godhaafe. Ammoo dirqamaan maallaqa artistii Hacaaluu kana walitti qabaa jaanii walitti qabsuu jiran. Maallaqa artistii Hacaaluu Hundeessaa walitti qabuu manni jibbu.
hin jibbu manni walitti qabu. Ammoo bakka kanatti mootummaan kun maqaa isaatiin maallaqa walitti qabatee akkuma amma dura uummata Somaaliirraa buqqee maallaqa walitti qabaa jiranii achi buutee godhan. Maallaqa achi buutee godhee. Arras haramusan deemu jiran. Lammaffaa deebii mootummaan kun humni isaa dadhabdee jirti. Maallaqa humna waraana isaatiif kafaluu hin dandeenye mootummaan wataadara isaatiif. Dirqama waraanaa maallaqa kafaluu qabdan jedhanii uummata irraa deemanii dirqamaan uummata irraa maallaqa guruu jiran. Kun cuftii uummata jechuudha waan biraa keessatti uumuu jiru uummata keenya keessatti. Uummanni keenya immoo beeka gisee akkanatti guutamtee ni dhoowaa wanni tokko ni dhooti beeka gisee guutamte. Wanni takka guutamte. Wanni guutamee tirfi taate ni dhooti. Ni dhooti. Uummanni keenya immoo haala san keessa jira. Mee jijjiiramni gaafa duru haati wayyaanii keessa bu'a qabdu dirqiidhaan maallaqa milishaa maallaqa xaa'aa wayyaanii namarraa guuranii fi har'aa kana keessa bal'aati jijjiiramni jira. Waan beekamaadha. Ammaan tana mootummaan kun hangartee gaafa duraadhaa waan wayyaaneen nu goota san daran innis harma sanarra deemaa jira. Ilmoon buuteeti jedhan. Wanni amanan hin jiru. Namni keenya yaadee qeeqaa waan takka adda millachuudha qaba. Yeroo meeqa gosa tokko keessatti yeroo lama baafne namni ciniinu jenni. Namni keenya adda baafachuudha qaba waan takka adda millachuudha qaba. Maafi zamana gartee silaa zamana xaa'oo jensani ani naggada irraa alhamdulillahi naggada keessaan ture naggada sanillee saba isaaniitti na shaqacaisanii na jibbisiisanii taane aseesoon harka qaban taane aseesoon harka qaban yoo fedhan ati shuggutii hojaalefaa fidda jeniifaadha sijaarumaaf kan wannaan kombolcha irraa gartee naggaadee kombolchaa tanaan gaa walitti hidhata qabaanne achi as guruufaa yoo fedhan bakka haraddafanna deeysanii qarshi 3,000 bakka yoo kafalu baatti jeni akkasitti kun wanna jiru warri soddaa kiyyaafaan gaafa yeroo san keessa gaanamni nama namaa jiru tokkootu adaabbaan kiyyallee hin jirani warri soddaa kiyyaafaan dhaqanii isumman kiyyaafaan dhufanii qarshi 3,000 sanfaa kafalanii na baasu turan. Ati manni kee keessi fattashamuu qaba faanaan jeni. Haaluma isaaniitu bakka naggadallee na jibbisiiseen harka facaase. Arrallee jireenyi san Oromoo teenya irrumaan jiran. Oromoon teenya maafi waan takka adda baafachuu qaba. Adda millachuu qaba. Eenyuun na haadha, eenyuun na abbaa, eenyuun na diqaalaa adda baasuu qaba. Diqaalaafni fi ilmi haqaan dhalate tokko ta'uu waan taane beekte. Maafi ammaan tana gaafa gartee zamana wayyaanessanii abbaa sawaa tokko qabu, abbaa harree tokko qabu. Maafi miskinni akka karaa keenyaatitti warri qotee bulaadha. Takki harree tokkichaan inni qabu sani dikee janiiti waan horuu gabbisu kanatti hin gurrata. Dikeen tun yogguu horuu gabbifte bas oomisha bishingaadhaa ta'es bakka wayitee ilmaan saadhaa midhaan waan nyaatan dhabanii oomisha isaa xiqqoo kaafi harreen san jireenya gartee horuu saniiti jechuudha jireenya warra saniiti. Saaniinis jireenya ilmaan sanirraa haati yoonii fi waa takka hin qaban elmiteeti aannan saadhaa gabeetti irraa gurgurachaadhaa. Akkanatti jaarmaa janii waa walitti jajjajaramanii jira. Kana keessatti hidhattee akkasitti jiraachisaa jirti. Jira jechuun namni keenya miskinni. Sa'a tokkicha sani yoo gurguruu baatte harree tokkicha kana yoo gurguruu baatte ati qabeenyi kee kun mata dureeyyiidhaaf galee ati harka qaleeyyiin keessaa baate bakka abbaan lafa tana qotee biraanarraa baasee hunda ta'uu danda'u. Ati as keessaa ba'uu qabdaa yoo nuti sa'a tokkichaa kana gurguruu baatte. Ati amma bara ummatumaa hongeessin juga basu. Hongeessan ka. Laal giseen ifekkas jeniin bas gaa miskinni san maal qaba. Kee bakka sa'a tokkichaa qabu sanuu gatiin taanetti haarawaa cagaa. Wanti takka taa itti millattee lafaa kaatee yoo qabeenyaa takka lafaa kaatee wanti takka illee gatii sii qabaate waan hin taane gurguree as deebi'ee booda bakka jireenya harkaa fi afaan jidduu san ooyiruu san maasaa wanna godhee wanta hin dabarree fi callaa wanta hin taaneef bakka haala sanarra turan. Akka ammaan tanaa kuni deebi haalli ammaan tana gaafa sanarra wayyaaniin turte hiyyaanis amma sanarra jira jechuudha. Abiyyi Ahmadis sanarra jira. Abiyyi Ahmad kun maafi. Amma maallaqa wanni wali qabaa jedhamu madarra jira. Ta'uun qabu kun. Ta'uun qabu. Uummanni keenyas kannuu qabu. Akka itti ta'uu hin qabne waan akka abilisaatti. Sa maafi hokkoo waan ijoolleen sassaban jette Oromoon hokkoo jeniin hokkoo tana waan isin taatellee hin beeknu laal hokkoo jeniin aggu ijoolleen halkan alagan laatte. Maafi tun waan hokkoo sani wanni akkanaatu waan hokkoo jeniin nama sassaban sani. Maafi
yeroo namni sammuu bane tana keessatti Oromoon teenyaas waa tana ta'uu hin qabu ayyoo akka kiyyate maafi Hacaaluu nuti Hacaaluu duraa goota meeqaatamu beekama yoo inni lakkaajee lakkoo isaan ammaan tana yeroo tutu nuti ichi dheerata kadhomeetutu jira nuti maalleenni san hannamoo hafee Hacaaluu akka nurraa du'e dhiiga keenya irraa dhalate obboleeyyan keenya keessa obboleeyyan keenyaatu abbaa dhalee beekna haadha isa deessee beekna saniifuu nuti Hacaaluu ziidaa saadhaa footoo saadhaa achirra nu haa'u maallaqa sobaa keessaan guuranii karaa biraatiin qabanii Oromoo miidhuu deeman kana nuti kanan fudhannu namni keenyaas fudhachuu hin qabu jenna ta'uu hin qabu jenna maallaqa kana kanumaa hin qaban gowwoommaa hin qaban ilan gayyoon mootummaa hunda jireenya ilmaan naftanyaadhaa ilan gayyoon itti taphata yoonii fi gartee namni mootummaan tokko kabiyyaa yaadu tokko qubatillee dhugaadhaan kabiyyaa yaadu tokko yoosillee sobbe na yaaf yaadu jirallee jetta nama gartee an Oromoodha jecha dhiiga Oromootiin dhiiga Qeerrootiin aangoo irratti ol bee deebee ilmaan Oromoo kana nyaachuu jiru deebee mata durii Oromoo gataa jiru deebee hadikli marra qama haadha abbaan arraan tan ilmi kiyya kun arraan tan alhamdulillah inni gatteessise janii itti fixatanii jireenya isa tokkichaa kana biyya jalatti dabsaa jiru kan bineensi nyaachaa jiru akkamitti dilan namni keenya sobamuu hin qabu tana gurratti naqachuu hin qaban maallaqni san kan namuu hin qabu jenna diduu qaban ila keessaa waa goot keenyaan rasaasa bitan maallaquma keenyaan rasaasa bitan maallaquma keenyaan nuti waraanaa bitan maallaquma keenyaan gibirraa guuran awwa kanaatu mindaa waraanaati jedhan kanaan mindaa waraanaati jedhan kana maallaquma keenyaan nufitu jiraachuu bira qabdu maallaquma keenyaan nufitu jira keessaa saniifuu manni keenya hanga bilisoomutti dirqama dhaabuu qaba wannis firraa gibira kafaluuf maarreessa. Naam. Bilisummaan tun akkuma laaftutti qaateen dhuftu bar. Bilisummaan laaftutti. Bilisummaan laaftu miti. Bilisummaan akka jabadhutti wareegama kafaluun dhufti. Dhugaa keeti. Uummanni keenya wareegamaafis qophaa'aadha. Uummanni Oromoo Sudaan qabu. Sodaan qabdu Oromoon. Durarraa Oromoon Sudaan qabdu. Sodaan qabdu. Oromoon jeena. Jeenummaa isaanii sanii mootummaa kana dhiiga dhaabanii firaa buusuun dirqama uummata Oromooti. Naam. Maallaqa mootummaan kafalaayee irraa coree isin dura dhaabbatu hundaa'u kafaluu hin qabdan akkasuma tarsiima qorreen bu'aafte ittiin deemuu jirtu kana hundaa'u jechuudha. Naam. Qotee bulaan keenyas dura dhaabbachuu hin qabu. Akka wanni isin oomishattan oomishni keessan kuduraadhaa muduraadhaa jimaadhaa eeruu isin keessaa baaftanii jechuudha. Naam. Akka karaa magaalaa osoo deemtanii isirraa hanqisaasan gamanumaan isin dhaamuu barbaadna. Akkasumatti uummanni keenya